maaliif dura maqaa isaa akka ture ijoolleen jawwee kingi jaa dura warri wal ajjeesuu eegale warri wal lafa wal rakkisuu eegale makiinaan warra jawwee king jettan malee jee ijoolleen makiinaan lafa wal rakkifte Joor amma waan kana even though it is too late heddullee irraa dhibaawu Joor heddullee irraa dhibaawu waan kana akka ajandatti haaseem irra dalaguunsaa waan bareedaadha garuu hedduu irraa dhibaa it's too late silaa gaafni irraa Joor dubbachuu qabu irra dalagu gaafa nama lubbuudhaan jiru makiinatti hidhanii rarraasanii lafarra harkisanii ajjeesan gaafa qaama saalaa irraa muranii garaa gubbaa kaa'an gaafa ijoollee keessatti harargee fi arsiidha taga wal baatee qawweedhaan sidii fi waltumtu silaa gaafa si gaafni bahee silaa dubbachuu qabu ammaas dubbachuun isaa waan hedduu gaariidhaati kana keessaa wanni hin dhaamu misteekii akka hin dalagne misteekii ijoollee waan kana keessa hin jirre namoonni information erganii akka mistake hin dalagne this is my warning to Jawar Mohammed itti ma yaachisaa warri dhiyaatan maaliif warri ijoollee sun tartiiban qabdu hedduun tartiiban qaban hawlitti aarifaatu footoo namaa fuudhee itti kennu hawlitti aare kamar keessa wal lefaatu dalagadatti wal lefaa tu footoo walii fuudhee itti erga Jawar akkaataan itti dambaafatu is very difficult waa'ee suudiidhaa kana waan hin beekuuf hin ja'a kanaafuu if eeggannaa guddaa godhu qaba if eeggannaa guddaa akka dogoggora hin dalagne if eeggannaa guddaa godhu qaba kanaadha dhugaa dubbachuudhaaf waan kana dhaamsuu irratti feetu mootummaa deeggar feetu mootummaa mormi qaama fedhe ta'e oromoodhaan ta'in kuni this is humanity namummaadha warreen gochaa akkanaa kana dalagu warra hiyyeessachee hawa kana qabee kanatti keellaa dhaabee fi ukkaamsee biyya dawwalee warra inni hiyyummaan dabarsaaf je'ee biraa deeme hawaa takka illee hin qabne qullaa jiru dachii gurgursiisee mana gurgursiisee horii gurgursiisee achitti ergisuu jira warra waa takka illee hin qabne biyya dawwalee dachii gurgursiisa mana gurgursiisa warra akkanaa kana dhaabuun oromoo qofaafii miti warreen karaa sayyaa sabaa sabalamii biraatiifis qabbana buusuudha kun hedduu barbaachisa dhugaa dubbachuudhaaf kanaafiin asirratti Jawar Mohammed deeggarsa caffee raammis 100% harkata 100% embaasiin teenyalleen embaasiin Itoophiyaadhaa waan kana qabdeetii irra dalagaadhaa jirti maaliif kun waan garii irratti waliigalu qabnaa waan garii irratti waliigalu qabnaa waan dura wal diduun qabnu naafi Jawar siyaasa wal din Abiyyii fi Jawar siyaasa irratti maaliin jaa Amaaraa fi Islaama garuu waan oromummaa laallattu waan namummaa laallattu irratti wajjin dalagan embaasii riyaa jirtu Abiyyi hoggana embaasii Itoophiyaadhaati Jawar mormituu mootummaa Itoophiyaadhaati achi bahee garuu gaafa wanni sirrii dalagamtu wajjin wal gargaaranii waliin hojjetan jechuudha dubbisi galte waan dantaa ummata keenyaa irratti gamtaan dalayna ammoota ilaalcha siyaasaadhaa wal dura dhaabbanna wal mormina wanni ani dhugaa dubbachuudhaaf viidiyoo isin eegalee booda Suudii dhaquudhaan su'aale dhaqoo Suudii dhaqoo Suudii dur dhaqeetiin achi goree nama goree ijoollee waraqaa hin qabne aan warreen isidhaamu warreen Noorz Ameerikaadhaa
warri Noorz Ameerikaa dhaqxanii keessa yaatan ijoollee waraqaa hin qabne irraa ifeega. Warra gartee leegaalii waraqaa iqaamaa qabu wajjin wal harkuun humaa miti. Garuu bakka akka hoteelatti, bakka beekamtuu, bakka mul'attutti, bakka dhokattuu ganda keessa seentee namni waraqaa hin qabne mataa sirraa muraan eenyu abbaa keetis arga. Hai warri gaaraa akkatti nama qaloo kun barachiira. Siigalee ifeega waan kana wallaahi. Warren, especially those of you who visit Saudi Arabia from US, Europe, Australia. Yeah? Wanni fayyada maal beektani? Warra iqaamaa qabu kasirratti galmaawee tartiibaan jiru wal harkuun waan qabu maaliif suniifuu heeratti buluu qabaa jechuudha. Warra heeratti buluu hin qabne, ka iqaamaa hin qabne, ka ableessi fixee asirraa badu bakka itti gartuu hin qabne. Sigaltee warra kanaa wal afaan dhuftu haye lubbuu ta'e qisaas goota ifeeggadhaa warra si chaatan lubbuu ta'e san qisaasina hedduu ifeeggadhaa san warra waraqaa qabuu bakka itti wal gartan hoteela bebbeekamaa bakka mootummaan beektu bakka mul'attuu gartee sigaltee yoo achi wal gartan malee ganda keessa shullukiin jaa lubbuu ta'e san galaafattee hin beekadhaa dhugaa siima. Warreen Itoophiyaa kaatee dhaqxaniis warreen Ameerikaa kaatanii ubraa dhaqxanii chiin ganda gortanii ganda fa'aa ziyaarrattan man you need to watch out. This is serious. Ani egaan gurbaa qalansan arkee man an suudii sanuu walii dhaqaa hin gaafidha. Yooniin ubraaf makka dhaqee madiinaa dhaqee achi warraa hore xayyaara gartee hoteela kiyyaa fi eerpoortii hoteelaa fi makka. Hoteelaa fi Madiinaa, dan hoteelaa fi eerpoortii karaa Ameerikaadha. Yoo karaa biyyaa. Ani bar kiraayimiin akkasii achitti kam dalagamaa. Warreen waan kana beekoo akkamitti ishee ta'a. Sigaltee I never knew. Dhugaa dubbachuudhaaf. Hayi. Akkam namni ablee lama wal qala ablee takka namatti rigee nama laalee tun hin taane murtu jedhanii maastabiraa laalatee nama miskiina qalan nama an haadhatiyyaaf tokko an miskiinaa nyaadhee garaan qabu osoo jiru ablee itti rigee qalan kun su'udii keessa malee addunyaa bira hin jiru an Itoophiyaa keessatti TPLF hin goone OLF hin goone maaliin hin goone takkaan dhageenya. Nama live irratti fidanii ablee itti riguu. Yaaltee? Joora immoo asirra jira. Garuu irraa ture. Waan tureef sababa isa waan beeka. Akka kalee jirutti qorannaaf hin ture kijiba. Wanni kalee jira kijiba. Qorannaaf hin ture kanaan godhaa ture maarree ture san keessa ba'u uummate. Maaltu duraan isa sisee abbaa seentun gaafii tiyyaa. Gaafii nama hedduudhaati. Yaaltee? Maaltu hagammaa afaan qabachisee joora ammas baaseen gaafii tiyyaasi gaafii nama hedduudhaati. Keejiin garee kalee guunni laayifii dhufu haayisuun dhageeffadheen jira. Waan kana jalarraa hin qoradhee akka godhuu qabnu maarree kanaan godhaa jira san keejiidha uummate. No. Jawwee gaafa mucaa haada mormatti hidhanii lafarra harkisanii jeesan. Gaafa mucaa qaama saalaa irraa muranii garaa gubbaa kaan gaafa maarree godhan silaa gaafas kan dubbachuu qabdu. Sigaltee silaa gaafas amma ka'uun kee hamtu jechaa hin jiru. Amma dhufuun kee hamaadhaa jechaa hin jiru waan gaariidha. Sigalee gaafa Joowar Kiing jaan gartee silaa dhugaa taate. Gaafa ijoolleen jawwee Kiing jettee wal qalbsan silaa jawween maqaa fiituu qulqulleessuudhaaf maqaa kiyyaan hin naggadinaa jee kan dhufuu qabu silaa gaafas. Akkasa maqaa kiyyaan maaltu maqaa jecha keessa galchee maqaan kiyya keessan jiruu maaltu jawwee Kiingii maaltu gaara suudii keessaa jawwee Kiingii maaltu fidee jee silaa gaafas hunumuu qaba. Bargaa yoo akka dubbannee hin baana. Yoo akka dubbanne akkasa. Kasih, jauh Kiing maaltu fidee
arra maaltu kaasee gaafas jawwee kingi maaltu uffisiisee dubbiin gaafa jawwee kingi jessan silaa jawween lakki an kingummaan qabu maqaa kiyyaan hin naggadinaadha maqaa kiyyaan nama hin fadhisinaa maqaa kiyyaan mahuddoo hin kaayinaadha maqaa kiyyaan akkas waliin godhinaa jee silaa dubbachuudha qaba. Galte? Hai. Gaafa san maaliif callisee ammaan tana dubbate? Gaafi kun si deebi'eedha? Awoo abti seente jirti. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Nagaa deera. Mirqaadha? Alhamdulillah asgeenya kino. Si bira ammayyuu guyyaadhaa iyya deera. Barootaan jira Stone Mountain. Okay. Haasaa bareedaa jirta? Yaa. Haasaa gaa akkuma kana qolaa baasanii walitti himuun baay'ee barbaachisaadha. Irra dibuu. Dhuga. Wanti kun eessaa jalqabee yoom jalqabee akkuma kaleessa ganama viidiyoo tokko waraabe. Yaa. Wanti kun har'a miti kan jalqabe. Yaa. Deemee cubbuunis quraana keessattis macaafa qulqulluu keessattis xiqqoo dhumarraa jalqaba. Yaa. Namni mileenii hatu birrii tokko haturraa saantima haturraa jalqaba. Dhuga. Yoo ijoollummaatti dhowwuu baatte ijoollummaatti walitti himuu baatte kana yeroo baay'ee iyyaa turre dheekkamaa turre qabsaa'ota Oromoo gandaan nama rabsaa ilmaan mishiinarii buna jalatti guddatte maal jecha jawwee faarsaa turanii. Yaa. Dhiisi wanta kana dhaabsisiisi jawwee wanti kun deemee siin maqaa si balleessisa ijoolleen si faarsitu ijoolleen si waaqa siin jettu kutaadhaan nama qooddii maal jennee haasa'aa turre innis jechoota inni kanaan dura haasa'e wal qabatee bamancaanu hangataachoon hin minnu isuma kanatu raawwachaa jira jechuudha. Dubbii mancaasiiftu wal fakkaattee? Isuma kanatu raawwachaa jira warra ammaa yeroo xiqqummaatti jalqabe sana haasaa turre barra yeroo lubbuu nama keessa ka'anii finyootti harkisanii hidhaa turanii. 2015-16 iyyaadha. Hin dubbanne yommuu sana dubbanne turre irraa wanti kun dhaabbachuu qaba. Qabsaa'onni Oromoo aktivistoota keenya waan kana mormaa siyaasa duwwaadhaaf ittiin fayyadaminaa jennee yeroo haasofnu namni dhaga'u hin jiru. Wantichi deemee sadarkaa amma this is not about Harargee or Arsii yookaan Wallagga miti kuni akka Oromootti maqaan nu badaa jira. Actually, this is about humanity. Not even about Oromo. About humanity. Kun namooma. Kana wanti kun amma hin saalfanne bara amma wanta kanaan dura harma nu muranii akka nu godhan jedhee Oromoon himachaa ture kuni jarumti evidensii kan isaan takkasii kan biraa otoo hin taane walii isaanii akka wal godhaa jira kan jedhutti dhufaa jira. Kanaaf amma nuti gaafa wanti jawweeni yeroo dheeraadhaaf atis hundi keenya itti himaa turre amma gaafa inni waan kana gadi bu'ee jalqabu nuti immoo jabaadhu gaafa isaan jennu akka waan jawwee deeggaruudhaaf gadi baanetti warri haasa'anis jiru. No, lakki. Deeggaruu jiru. Wanti kun dhaabbachuu yeroodhaan dhaabbachuu qaba. Gandaan amantii warri walitti buusanii godhaa turan hundi isaanii warruma jawaariin deeggaranidha. Maali bar gaafuma ilmaan mishiinarii ilmaan pheenxeedhaa ilmaan maal jedhanii bari. Joowar faarsaadhaati waan kana haasawaa turan. Deebisii gaafoon lolli kun suudii keessatti dura ka'uu ijoollee wal qabdeetii mahuddoo wal kaadhaa joowar kiingi jettu malee waliin jetti. Akkas yeroo sana dhaabaa jechuu danda'u ture silaa jawween yeroo sana dhiisaa jedheen ani kinoo Profeesar Iskeel lubbuun jira Enook lubbuun jira maaloo ittima isin wajjin ooltu wajjin jirtu jedheen jawaariin Jarmanitti kadhadhee gaaf tokko interviyuu isa godhe. Dhufee interviyuu godhe taasise. Ani wanti kun maaliif ani yeroo hundumaa waa'ee tokkummaa Oromootu na yaaddeessa. Ani biyya kooti gaafan beeyanii Moyaalee keessatti kan na gargaaree daangaa kan ce'u kan na godhe. Ijoollee Wallaggaa miti. Kiristaana miti. Booranaaf ijoollee Dira Dhawaa ijoollee Harargeetu na gargaare. Ijoollee Arsiitu na gargaare. Ani tokkummaa Oromooti malee siin erga Naayiroobii galee wal bare. Gandummaa sana keessaa baanee warri kun immoo siyaasaaf itti gadi amma silaa wanti guddaan tokko kan na yaaddeessu maaltu jira beektaa caffe. Anamma biyyaan dhufe miti maqaa waraana bilisummaa Oromooti wanti biyya sana keessatti godhamaa jiru shiftaan halkan gadi baatee kun jaallamarroon hin beekaa hin beekuu isaan beeku maqaa waraana bilisummaa Oromootiin uummati keenya saamamaa jiru kuni yeroodhaan yoo jaallamarroon gadi ba'een dhaabsisu ta'e sadarkaan amma itti deemaa jirus hammaataa ta'a. Yep, that's true. Kunis immoo gaaga'umsa kabiraa dhufuudha deddeema. Utuu waraanni bilisummaa Oromoo har'a nagaadhaan gale abbaan barbaadde qawwee baattee nama 5 nama 10 taatee karaa gubbaa dhaabbattee nama hin saamtu. Kunis jaallamarroo waan itti yaaduu qabudha.
maqaa uummata kanaan nuti waraana bilisummaa Oromoo kan beeknu kan ol jedhee nama ilaalle kan Elemoo Qilxuufaatiin jaarraa abbaa gadaafaa waaqoo guutuufaatiin ajajamaa turan sana beekna ol jedhanii Oromollee ijin ilaalle Abdurrahiim Mahammad faa Galaasaa Dilboo faa Leencoo Lataafaatiin ol jedhee nama ilaalle sana beekna har'a maqaa waraana kanaatiin uummati keenya ba'uuf galuu dadhabee jira. Halkan karaa gubbaa dhaabbatanii Jimaa Harargee irraa dhufu saamamaa Wallaggaa irraa namni deemu saamamaa Shawaa kana keessatti namni keenya iraara adda addaatu irra ga'aa jira. Jaallemarroo yoo yeroodhaan wanta kana dhaabsisu ta'e kun immoo gaaga'umsa biraa ta'a. Tokko kan biyyaadhaa kana lama immoo kan jaallemarroo kana deemaa jira. Har'a kunoo nutu ragaa ba'e nuti amma yeroo sanatti gaafa dubbannu akka waan jibbiinsa Jawaar dubbannu fakkaata. Ijoolleen isa deeggartu kun, ijoolleen gadi baatee nama rabsitu kun, ijoolleen gandaan nama xiqqeessitu kun, ijoolleen kutaan nama xiqqeessitu kun qabsaa'ota Oromoo gala gashitee warra buna jalatti guddatan nuun jettee nu arrabsaa turte kanatu har'a deemee wanta kanatti dhufe nuti kanaaf wawwaataa jira. Kanaaf gidduu kana qabaa naga lakkisaa jechaa jira. Because maaliif kun bu'aasaa keessaa tokko. Maaliif eegalummaan dubbii tanaatu barre yoo joor jennee eegaa Jawaar keenya jalqaba. Egaa ijoolleen barguuni aliif jettee eegaltu Jawaar kiingi jaadhaa jettee eegalteemi. Barakasi. Silaa Jawaar maqaa isaatiifuu gaafni falmachuu qabu gaafa Jawaar kiingi jaan lakkii maqaa kiyyaa wanni gaara suureetti an kiingummaan qabu. Wanni wal fixxaniif, wanni hudduma hol keessaniif, wanni haadaanitanii makiinaa wal harkiftaniif hin jirtu. Maqaan keessa isaa dhaabaa yoo xiqqaatachuu qabaar sila. Dhaabbadhaa. Dura hiyyaadha gaafa dubbiin sun eegaltu gaafa Jawaar kiingi jaajan. Ijoolleen ulee wal cafaqaadhaa. Jawaar kiingi bu'aadhaa. Jawaar kiingi jan. Akkasii. Galtee? Jawaar amma as an activist akka gartee nama beekamaa Oromoo tokkotti. Maqaa isaatiin yeroo naggadamu gaafa ijoollee maqaa isaatiin wal tumtu sila gaafa sana as ba'ee dubbachuudha ture. I agree 100%. Kana gamma erga lafatti qabaan gallakkise bira ga'amee wacuun gaagaariin ture. Yeroodhuma wanti kun jalqabe silaa dhaabsisiisuu hin danda'ama ture. Kiingii kan beennu Yesuus Kiristoos duwwaattan beekan akka amantaa kiyyaatti. Anammoo rabbittiin beekaa. Anaaf kiingiin koo arras Boris Jesus Christidha. Kan lubbuun jirus kan Boris jiraatu. Ilmi namaa tokko hin hojjetaa sabboonaadhaa suni rakkoo hin qabu. Nuti rakkoo irraa hin qabnu Jawaar irraa. Namni akka keenya Jawaariin faarsa, namni akka keenya Jawaarii wajjin rakkate, namni akka keenya